Kam jirtu nagaa keessanii barattoota akkam ture torban keessanii ani nagaa kooti egaa yeroo darbee barnoota afaan ingiliffaa irratti barannee turre akkaataatti vocabulary adda addaa hojjennu barannu ways to learn vocabularies. We have many mechanisms to learn vocabularies. Jechoota faallaa isaaniitiin hiika isaaniitiin by adding suffix and prefix, by guessing, by contextual clue. Then we learn this all, everything by using these mechanisms. Then amma barattoota yeroo darbetti jechoota akkamitti akka fayyadamne akka barannu yeroo hunda jechoota wanti guddaan haara yeroo jecha ingiliffaa nu biratti nu qunnamochuudha yeroo barnootaas ta'ee yeroo guyyaa jireenya keenya keessatti fayyadamu jechoota sana sammuu keenyatti qabachaa adeemna jechuudha. Kanaaf vocabulary when you learn new vocabulary you have to use in your daily routine. So our today's lesson is adverbs of frequency. Adverbs of frequency, you know that adverb is an adverb is a word that is modify or describe verbs. It describes verbs. It goes with verbs. So our today's lesson, it is focusing on how much our action is done, how we use. So adverbs of frequency, there are unique verbs, unique words we use for this action. These are, the first one is always, usually, often. These are some of them. Again, sometimes too, sometimes. Then rarely, never, ever, all of them, they are adverb of frequency. So adverb is the one which is describe or explain, give information about a verb. Then frequency means the speed of something, how much you have done and some action. Maal jechuudha yeroo hunda nuti maal gochuu qabna wanta gocha nuti guyyaatti goonu tokko akkaataa itti hima keessatti ibsannu jechuudha. Fakkeenyaaf ani buna akka yeroon dhugu I always drink coffee. Look, now here is always is adverb of frequency. Then after a verb, here is after this adverb of frequency there is a verb. So this adverb is modify what? This verb. So adverb comes before a verb. As you are just observing this. Yeroo hunda jechoonni frequency kana fayyadamnu maal dursanii dhufu jechuudha. Maal dursanii dhufu gocha sana ibsa dursanii dhufu jechuudha. Asitti amma drink laal asitti jechuudha. Kanaaf yeroo hunda wanta sin yeroo hunda gootan always fayyadamu jechuudha. Fayyadamtu jechuudha. I brush, I always, she always brush her teeth every morning. You see, when the third person singular come at the beginning of a sentence, then after adverb of frequency, then after action verb is here. Our action verb is for third person singular, take S or ES on a verb. Here, those pronouns like we, pronouns, they, I. Amma isaan maal fudhatu? Isaan ES yookiin immoo S fudhatan jechuudha barattoota. Kanaafi mata duree kanarratti wanti isin adda baasan qabxii sadii jechuudha. Tokkoffaan
yeroo matima fayyadamnu matima yeroo fayyadamnu akka fakkeenyaatti I, she, we, they, you yeroo fayyadamnu adverb of frequency itti aananii dhufu. Sometimes, always, often, never, ever. Akkanatti yeroo isaan dhufanii maal gootu verbiin sun itti aanee dhufu. Egaa third person singular yeroo ta'u immoo verbiin adverbs of frequency itti aanee dhufu es yookiin immoo s fudhata jechuudha. Gochaa sanarratti sana dabalan jechuudha. Amma immoo warra kana immoo first person, second person, then pronoun jiru warri kun immoo we, they, I, you isaan kun immoo yeroo adverb of frequency matimatti aansine yeroo gashinu verbiin gochaan sun es yookiin immoo s hin galchinu jechuudha. Kanaaf egaa har'a wanti isin hubattan qabxiilee sadan kana jechuudha. Wanti adda baastanii an adverb is a word that describe ever. Then when we use adverb of frequency words like always, sometimes, often, never, rarely, usually, this all of them when after mathematics yeroo dhufu itti aanemmo maal gootachuudha itti aane verbi adverb of frequency fayyadamne achi booda subject object wanni jennachuudha. Asitti garuu matimni keenya subject qeenxee fi subject baay'ee fayyadamu isa adda baafachuu qabna jechuudha. Gochaan asitti jiru third person singular yoo ta'e yes dabalanna yoo warra kan ta'e immoo yes ittiin daballu jechuudha. Kanaaf yeroo hundammoo isaan kun an adverb of frequency comes before a verb while we are using in a sentence. So this all about our today's lesson. Thank you very much.